Hordoftoota keenya kabajamoo fagoodhaa fi dhiyoorraa raadiyooniidhaan marsaa intarneetii fi saatelaayitii Itiyooosaatiin akkasumas feesbuukiidhaan sagantaa keenya hordofaa jirtan hunduu nagaan keenya bakka jirtanutti isin qaqqabu akka mooltan. Guyyaan har'aa Kamisa muddee 23 bara 2021 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo muddee 14 bara 2014 keessummeessaan keessanirraa an Bafqaaduu Morodaati. Itoophiyaa keessatti tatamsa'insi vaayirasii koronaa dhibbeentaa 3tti gadi bu'ee ture. Torban lamman darban keessa dhibbeentaa 28tti ol ka'uu isaa Ministeerri Fayyaa har'a beeksiseera. Miseensota hawaasa diyaaspooraa tibbana kana biyyatti deebi'aa jiranuu fi mootummaan naannoo Oromiyaa haala mijeessaa jiraachuun isaa ibsameera. Kanneenii fi qophiiwwan biroo qabna nu wajjiniin tura. Piroodyuusariin tamsaasa har'aa Nugusuu Taammireeti. Tamsaasa intarneetii fi miidiyaa hawaasaa kan qindeessitu immoo Tigistii Gammeeti. Oduu har'aa kan isiniif dhiyeessitu Tuujubee Horaati. Garasitti isin dabarsa. Akka mooltan oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Mootummaan Itoophiyaa Tigraay keessatti duula waraanaa akka hin geggeessine beeksise. Hoogganaan tajaajila koominikeeshinii mootummaa Laggasa Tulluu akka jedhanitti humnoonni Itoophiyaa bakkuma jiran akka turan ajajamaniiru. Ministeerri dhimmoota alaa Reedwaan Hussein kaleessa dippiloomaatota alaaf ibsa kennaniin akka jedhanitti mootummaan Tigraay keessatti duula waraanaa geggeessuuf fedhiin qabu. Utuu nuti duula kana geggeessine maal uumamuu akka danda'u tilmaamuu dandeessu jedhan. Of eeggannoof jecha jarri boodatti deebinaan attamiin duula waraanaa akka dhaabu mootummaan itti yaadaa jira jechuudhaan obbo Reedwaan ibsaniiru jedha gabaasi Kennedy Abaate. Aangawoonni Somaaliyaa kan Puuntlaand keessaa magaalaa buufata doonii Bosaasoo keessatti guyyoota lamaaf lolli cimaan erga geggeessamee booda waliigaltee lola dhaabinsaa tolfamuu labsan. Lolli sun kibxata darbe kan ka'e humnooti nagaa eegumsaa Puuntlaand murna farra shororkeessummaa yeroo tokko Yuunaayitid Isteetsiin deeggaramaa tureef humnooti nagaa eegumsaa naannoo gidduutti lola ka'een ture. Yoo xiqqaate namoonni 14 yoo du'an 63 madaa'u kanneen ijaan arganiif maddeen mana yaalaa ibsaniiru. Meeshaaleen waraanaa xixiqqoon matirayyeesiif moortaarri dhuka'aa akka ture yoo ta'u jiraattonni hangi tokko qe'ee dhiisanii baqachuuf dirqamuu isaanii kanneen ijaan argan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Somaaleef ibsaniiru. Ministeerri nagaa eegumsaa naannoo Abdussamad Mohammad Galaan lola dhaabinsa kana kalabsan roobii kaleessaa yoo ta'u murtiin kunis jaarsoliin biyyaa hayyoonni fi hoogganoonni naannoo kanneen lolli akka dhaabatu gaafatan erga gidduu seenanii booda. Galaan ibsa sabaa himaaf kennaniin akka jedhanitti yaadi seeraan waliin faallessine kan nageenyaaf ta'u kamiinuu simachuuf qopheedha jedhan. Walitti bu'iinsi sun kan uumame wal dhibdee garee lamaanii kan torbanneen booda. Wal dhibdeen sun kan jalqabame pirezidaantiin Puuntlaand Said Abdullahi Deni ajajaa humnooti nagaa eegumsaa Komaander Mohammad Usmaan Diyaanoo 24 erga hojiirraa ari'atanii booda. Diyaanoon kutaa hojii isaanii jidduu seenuudha jechuudhaan murtii sana fudhatama dhabsiisan. Walitti bu'iinsi kibxata darbee sun loltoonni naannoo daandii gara waajjira guddoo humnooti nagaa eegumsaa Puuntlaand kan Bosaasoo gama bahaa akka cufan sababaa ta'e. Jiraattonni akka jedhanitti erga bara 1992 innaa gareen Altahaad Salaafii jedhamu garee finciltootaa waliin wal lolanii as lola hamaa magaalattii keessatti raawwatame. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaati. Namni aangawoota Turkiin dippiloomaatii Yuunaayitid Isteets jedhamuun ibsameef paaspoortii sobaa gurguraa ture jedhamee dippiloomaatii miti jechuudhaan Yuunaayitid Isteets beeksistee jirti. Dubbii himaa ministirii dhimma alaa roobii kaleessaa ibsa kennaniin Turkii keessatti lammiin Ameerikaa tokko to'annaa jala ooluusaa quba qabna. Namni kun dippiloomaatii miti nuti tajaajila qoonsilaa sirrii ta'e kennaa jirra jedhan. Poolisiin Istaanbul akka jedhetti namni kun 11 to'annaa jala kan oole lammii Siiriyaatti paaspoortii waan gurgureef jecha. Namni kun $10,000 poostaa keessatti harkatti argamuusaaf innaasaan huccuu wal jijjiiran kaameeraadhaan argamuu dubbataniiru. Aangawoonni Turkii maqaa DHK jedhu kan qabuuf Embassy United States kan Beirut keessaa kan hojjetu ta'uu adda baafatan. Lammiin Siiriyaa sunis paaspoortii sana fayyadamuudhaan gara Jarmaniitti balali'uuf ennaa yaalu to'annaa jala ooluun gaaffiif dhiyaachuusaa dhaabbati oduu mootummaa Turkii Andooluun gabaasee jira. Hariiroon United States fi Turkii gidduu waggoota dhiyoo laaffataa dhufe. Kanaafis sababaan tokko Ankaraan miseensota hojii dippiloomaasummaa United States Fonqolcha mootummaa Turkii kan bara 2016tti hidhata qabu jechuun hidhuu isaatiin kan ka'e ture. Qorannaa haaraan kan Biriiteeniif Afrikaa kibbaa akka mul'isutti akkaan faca'aa kan jiru vaayirasiin koronaa Omikroon salphaaf vaayirasii isa kaaniin gadi namoonni dhibamanii mana yaalaa dhaqan xiqqoodha.
qorattoonni yuunivarsiitii Scotland kan Edinburgh roobii kaleessaa qorannaa isa taasisaniin namoonni vaayirasii Omicroniin qabaman hospitaalatti yaalamuuf carraan qaban kanneen vaayirasii Deltaa jedhuun qabaman 60% gad xiqqaata. Qorannaa kabroon kooleejii Imperial kan London keessaan geggeessame immoo namoonni vaayirasii Omicroniin qabaman 15% hanga 20 ta'an akkaan dhibamanii mana yaalaan dhaqan. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan as Washington DC irraa kan darbu sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Deetaan ministeeraa tajaajila kominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa obbo Kabbadee Deessisaa tibbana kana biyyattii keessatti ijoo dubbii dhimmoota ta'an irratti tuuta miidiyaatii fi ibsa kennaniiru. Dhimma kana ilaalchisee gabaasni Kennedy Abaatee qopheesse kanatti aanee dhiyaata. Ibsi deetaa ministeeraa obbo Kabbadee Deessisaa dhimmoota irratti xiyyeeffate keessaa inni tokko dhimma marii biyyoolessaa hunda hirmaachisaa ta'e qopheessuuti. Dhimmoottan biyyoolessaa ijoo ta'an irratti marii taasisuudhaaf erga karoorfame bubbuluu isaa kan dubbatanii obbo Kabbadeen mariin taasifamuu yaadame adda bilisummaa uummata Tigraay waliin akka ta'etti fudhatamee wanti dubbatamaa jiru dhugaa kan taane ibsan. የሀገራዊ ምክክር በአንዳንድ ወገኖች የታሰበውን ከወቅታዊ ሁኔታ ጋር በማያያዝ Maree biyyoolessaa kana haala qabatamaa jiru waliin walqabsiisuudhaan nageenya waariinsa qabu mirkaneessuu fi ijaarsa mootummaa cimsuuf isa yaadameen cinatti dhiisuudhaan dhimmicha akka garee shororkeessaa sana waliin mareef akka yaadametti kan dhiyeessan ni jiru. Kun ragaa dogoggoraa akka ta'e hubachuun barbaachisa. Mareen biyyoolessaa kun yaadisaa kan turedha. Hojiileenis ergi eegalaman kan turedha. Amma gara sadarkaa qophiitti kan itti caame malee kan waraanicha waliin wal qabate mareedhaaf yaadame miti. Kan dhimma biyyoolessaa fi qaamii isa ilaallatu ittiin mari'atan walta'iinsi biyyoolessaa akka uumamu yaaduun sochii taasifamedha. Jedhan obbo Kabbadeen. Adeemsa marii kanaa kan hogganu Komishinii Gurmeessaa Marii Biyyoolessaa hundeessuudhaa fi wixineen qophaa'e mana maree ministeerotaatti dhiyaatee raggaasifamuu isaa obbo Kabbadeen ibsaniiru. Mariin taasifamu maal irratti akka xiyyeeffatuu fi eenyufaan akka irratti hirmaatan fuula duratti kan ibsamu akka ta'e kan dubbatan deetaan ministeeraa mootummaan Itoophiyaa nageenyaa fi balballisaa yoomuu banaa ta'us dhimma yeroo adda bilisummaa uummata Tigraayin walqabatirraa waan adda ta'eera jedhaniiru. የሀገራዊ ምክክር አስተባባሪ ኮሚሽን እንዲቋቋም ረቂቅ አዋጅ ቀርቦ በሚኒስትሮች ምክር ቤት Koreen qindeessaa maree biyyummaa akka hundaa'u labsii wixineen dhiyaate mana maree ministeerotaatiin ragee paarlaamaattis raga'uuf itti mari'atamaa jira. Deemsa keessatti immoo eenyufaa akka itti hirmaatan haala akkamiin dhimma maalirratti mareen kun akka taasifamu deemsa keessatti ibsamaa qajeelfamoonni qophaa'aa fi qaama dhimma kana qindeessuun haalli murtoo argatee kan deemu ta'a. Akkuma yeroo hedduu dubbatamaa ture mootummaan Itoophiyaa nagaa fi karaa banaa godhee jira. Hin cufamne. Garuu mareen biyyoolessaa amma yaadame waraanichaan walqabsiifamee garee murtaa'e yookiin dhuunfaalee murtaa'oo ta'an waliin mareef taa'uu akka hin taane beekamuu qaba. Deetaan ministeeraa ministirii dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadder Rediyaan Huseenii tibbana kana karaa toora Tiwiitariitiin yaada kennaniin mariin taasifamuuf karoorfame adda bilisummaa uummata Tigraayii fi dhaaba isaan shanee jedhanii waaman waliin akka hin taane mirkaneessan. Hoogganaan adda bilisummaa uummata Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabre Mikaa'el tibbana xalayaa mootummoota gamtoomaniitiif barreessaniiru jedhameen waa'ee marii biyyoolessaa ilaalchisee yaada lafa kaa'aniin nuti heera mootummaa federaalaa Itoophiyaa irratti hundaa'ee mirgawwan keenya kabajamuu isaanii mirkaneeffachuu malee ofii keenya teessoo mootummaa Itoophiyaa irra kaa'uudhaaf fedhii hin qabnu. Kabajama heeraa mirkaneessuudhaaf immoo dhaabbileen siyaasaa fi jaarmiyaaleen hawaasaa hunduu kan irratti hirmaatanii marii biyyoolessaa taasisuudhaaf waliigaltee irra ga'uu gaafataa jechuudhaan xalayaa isaanii kanarratti ibsaniiru.
Deetaan ministeerii dhimma alaa Reedwaan Hussein dhiyeenya kana dhaabbata madda oduu Turkii kan ta'e Anadoluudhaaf yaada kennaniin adda bilisummaa uummata Tigraay akka marii irratti hirmaatu ibsuun itti gaafatamummaa isaanii akka hin taane dubbatanii haa ta'u malee adda bilisummaa uummata Tigraay meeshaa waraanaa hiikkatee warreen yakkaan barbaadaman yoo dabarsee kenne marii irratti hirmaachuu fi carraa bal'aa akka qabaachuu danda'u himaniiru. Dr. Debretsion Gabramikaa'el xalaa barreessaa mootummoota gamtoomaniitiif erganiiru jedhame keessatti adda bilisummaa uummata Tigraay nageenyaa fi dursa kennuudhaaf jechuudhaan waraana isaa naannoo Amaaraa fi Affaar keessaa akka baase kan ibsan ta'us deetaan ministeeraa tajaajila dhimma kominikeeshinii obbo Kabbadee Deessisaa garuu adda bilisummaa uummata Tigraay bakkeewwan kanaan dura qabatee ture kan gallakkisee ba'e mo'amee akka ta'e ibsanii raayyaan ittisa biyyaa tarkaanfii isaa akka itti fufu dubbataniiru. ህወሓት ወደ አዲስ አበባ ገብቶ መንግስትን ከስልጣን ለማባረር ሂደቱን አጠናቋል ብሎ ሲዘግቡ የነበረ ህወሓት ፍንፍኔ ሴኔ ሞቱማ አንጎራ ካሱዳፍ deemsa isaa xumureera jechuudhaan warri gabaasaa turan deebisanii nageenyaaf dursa laachuuf jecha boodatti deebi'eera. Fedha isaatiin ofiisaan nagaaf jecha sana akka godhetti dhiyeessaa jiru. Sun waan baratamee fi gartuu Hawwaat du'aa jiru du'aa kaasuudhaaf sochii gochaa jiran yaalii taasisaa jiranidha. Kana achitti haala amma jiruun Hawwaat guutummaan guutuutti haala jechuun danda'amuun naannolee Amaaraa Affaar keessaa ba'aa jira. Lammata tokkummaa fi birmadummaa Itoophiyaatiif sodaa yookiin balaa akka hin ta'uu hin dandeenyetti raayyaa waraanaa keenyaan tarkaanfiin barbaachisaa irratti fudhatamaas jira. Dhumarrattis biyyoottan aangoo qabeessa ta'anii dhimma Itoophiyaa keessa seenuudhaan karaa adda addaatiin dhiibbaa geessisan itti fufaniiru kan jedhani obbo Kabbadeen torban darbe biyyoottan miseensota mana maree komishinii mirga namoomaa mootummoota gamtoomanii Itoophiyaa ilaalchisee murtoo isaan dabarsan Itoophiyaan akka hin fudhanne irra deebi'anii mirkaneessuu isaanii gabaasni Kennedy Abaatee Finfinnee irraa qopheesse ibseera. Kun sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Itoophiyaa keessatti tatamsa'insi vaayirasii koronaa dhibbeentaa 3tti gadi bu'ee ture. Torban lama keessatti gara dhibbeentaa 28 ol ka'uu isaa ministeerri fayyaa Itoophiyaa har'a beeksiseera. Torban tokko keessatti baay'inni namootaan vaayirasii kanaan qabamanii 8,000 ol ta'uun saffisaan tamsa'uu vaayirasichaa kan mul'isu akka ta'e ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee himaniiru. Gabaasni itti aanu kan Tsahaay Daamtooti. Itoophiyaa keessatti baay'inni namoota vaayirasii koronaatiin qabamaa jiranii torban darbeerraa eegalee saffisaan dabalaa jira jedha ministeerri fayyaa. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee yeroo ammaa sababa tatamsa'ina COVID-19 saffisaan dabalaa dhufeef namoonni dhukkubbiin itti hammaatee hordoffiin cimaan taasifamaafii jiru lakkoofsaan 140 gahaniiru jechuun ibsanii. Yeroo ammaa addunyaadhaaf sodaachisaa ta'ee saffisaan kan tatamsa'aa jiru gosni vaayirasii koronaa inni haaraan Omicron jedhamu Itoophiyaatti argameera moo hin argamne kan jedhu addaan baafachuudhaaf qorannoon saamuda namoota vaayirasichaan qabamanii fudhatamee qoratamaa jira jechuudhaan ibsaniiru. Tibbana akka guutuu biyyattiitti dhibeen qufaa yookaan utaalloo fakkaatu ka'ee namoonni hedduun dhukkubsataniiru. Hidhata qabaa vaayirasii haarawaa kana waliin jechuudhaan kan gaazexeessonni gaafataniif Dr. Liyaan akkas jechuudhaan deebisanii. ጉንፋን ነው በሚል ስሜት ብዙ ጊዜ ሰዎች ስሜት እየኖራቸው ምርመራዎች አያካሂዱም። ይሄ ደግሞ ይበልጥ ስርጭቱን እንዲባባስ እያደረገው ስለሆነ utaalloo yookiin qufaa miira jedhuun namoonni yeroo hedduu osoo miirri dhukkubbii itti dhagahamu qorannoo hin taasisanii. Kun ammoo tatamsa'inni vaayirasichaa daran akka dabalu taasisaa jira. Kanaaf namni